Qara'atte hoo? Qur'aana ama 83 fi baatii 4 qara'an irra ka halkan saniitiif bira kota jedhe. Laafa jettanii yaaddanii hawaasa keenya? Laafaadha? Laafaa miti. Halkan sun halkan qaali jechuudha. Halkan qaaliin kun eessatti argama yoo jettan, Ramadaanuma kana keessa jira, kurna boodaa keessa jira. Halkan sun ammaas halkan baay'inni namaa ramadamu, baay'inni hawaasaa kan ramadamu, faayidaanii fi kasaaraan amata kanaa ka keessa ramadamtu, toltuu fi hamtuun amata kana keessa argattu kasii ramadamtu, ka amata kana dhumuu fi ka amata kana dhalatus halkan san keessatti dubbiin kan raawwatamtu. Fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jedhe. Amriin hundi halkan san keessatti adda baafamti. Halkan san keessa firdii godhamti. Qadaraa dur dabarte san irraa tafsiila godhamtee sanumarraa adda baafamtee jechuudha. Namoonni hammi kun ganda kana keessaa waggaa kana keessatti baay'inni isaanii dhumeera, addunyaarraa haa deemanii warri katabaniis halkanuma san keessa jira. Jarri hammi kun amata kana keessa ilmoo haa dhalaniis halkanuma san keessa jira. Naggaadoonni hammi kun Harar kana keessa amata kana waggaa kana ilaa wada Dubaay karaa Dubaay haa seenaniis halkanuma san keessa katabama. Naggaadoonni hammi kun ammoo abaluu fi abalu qabeenyi irra dabre qooqanii waan jiraniif gataa deebi'anii qabeenyi isaanii ikonoomiin isaanii haa kufuu hin halkanuma san keessa katabamti. Warri kasaaraan itti dhuftuus jechuudha. Ka kasaaruus, ka milkaa'uus, ka du'uus, ka dhalatuus, ka arkatuus, ka dhabuus hundi halkan Leeylatul Qadrii san keessatti murteeffamti. Laata Leeylatul Qadrii as deemu kana warra baay'inni isaanii dhume keessa katabamuu teenya moo warra baay'inni ganaas ramadamee fi amma kaanis ramadamuuf keessa jirra? Wanni jettu nama yaachifti. Nama yaachiftu? Warra baay'inni kaanis ramadamuuf Rabbi nu haa godhu. Baay'ata bara dabree amma fixannee beeka. Leeylatul Qadrii fi Leeylatul Qadrii idduun baay'inni ni dhuma. Baay'ata barana nu kataban amma dhumuudhaaf guyyaalee waa xiqqoon nu hafe. Mi? Kasii mi? Leeylatul Qadriin as deemu kun geenyaan haaree baay'inni baha jechuudha. Warri Ramadaanni kun hogguu bahe haa dhumu hin itti katabamtu, baay'inni isaanii dhume hanqanuma hafe jedhanii hammasuma katabaniin hammas finnaan namichi ni kuta jechuudha. Nuti immoo Rabbii keenya irraa wanni kajeellu, subhaanahu wa ta'aalaa Rabbi irraa wanni kajeellu, baay'ata ammata kanaa bal'aa nuu godhuu Rabbi irraa kajeella. Akkam jettan? Aamiin jaa kaa duba. Baay'ata amata kana ramadamu bal'aa Rabbi nu haa godhu. Umrii amata kana barreeffamtu dheertuu Rabbi nu haa godhu. Naggaadee teenya waggaa kana keessatti naggaadee guddina katabaniif Rabbi nu haa godhu. Naggaadee agabdee dhabdee dhaamtee ganda deebitu keessa warra kataban Rabbi jara keenya kana hin godhin. Naggaadee teenya Rabbi san keessa hin godhin. Warra dhukkubni katabamuuf illee Rabbi nu hin godhin. Amata kana keessa dhukkubni hamma kunaatti dhufu jedhanii warri dhukkubni katabamus jira. Warri fayyaan katabamus jira. Warra fayyaan katabamteef Rabbi nu haa godhu. Warra harkanni harkatanii warra katabameef Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Biyyuma teenyaa biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Biyya qoofaatis Rabbi nu haa godhu. Dhaabbata keenya qeebalamaa Rabbi nu haa godhu. Duuba baatii kana keessatti irra caalaa wanni nuti hojjennu, daa'iin hundi ka isinii dhaamu, warri da'waa hundi, namni dubbatu hundi wanni isinii dhaamu, baatiin baatii jabduudha, baatii Quraanaatii, Quraana heddummeeysaa isinii dhaama. Kanumaami, baatiin baatii dhaabbataati, dhaabbata keessa jabeeysaa jechuu isinii dhaama. Kanumaami, dhaamsa du'aa taani qeebaltanii mire? Qaraatii Quraanaa keessatti heddummeeysaa jechuu hogguu dhaaman, namni halkan taa'u halkan jimaa qisaasa godhuu hin qabu. Bacdu nnaasi, gariin namaa, yasharu laylahu ala alqiili walqaal, halkan kana dheeraa qiiluma waqaalarra bula. Akkas ja'an, akkas ja'an ja'an, akkana taate ja'an, biyya alaa asuma taa'ee waanuma Ruusiyaatii fi Okraaniyaa kana haasawa qabulu jira. Aljaziiruma qomutu yoo sunis. Aljaziiraa ta'ee jecha. Waan si bira jiru dhiiftee waan biyya alaa haasawin tante siif Rabbii kee wajjin haasawa. Namni Rabbii isaa wajjin haasawuu fedhe Quraana haa qara'u. Rabbii kee wajji haasawi taa'i malee maal maalayaanii bolotikaa warra bolotikaa Oromoo bolotikaatii dhiisi. Baatii jabduu keessa jirta, kitaaba kan kee qabadhu, Quraana kee qabadhu, jimaan gizeen fitin, hirriibaanis gizeen fitin, halkan qaaxiraa goggoyduu bultee guyyaa salaata jammaan dabarsin. Zuuriin dabarsin, hirriibaan gizeen balleessina. Hawaasa keenya, obboleeyyan keenya, da'waa har'aas sheeka keenya Sheekh Usmaan Durri insha Allah da'waadhaaf isinii dhiyaachuuf deemanii.